Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan tiyya, wallaahi hin abazzaatan. Amma obsa dhabuu keessantu natti mul'ataa jira. Rakkoo keessan caalaa obsa dhabuu keessantu natti mul'achuutti jira. Ijoollee haaraya biyyarraa yaatan. Kun biiroo keessatti hojii dhabee boo'aa jedhe. Kun immootuu maal godha? Mana madaamii keessa seenee obsa dhabee boo'aa jira. Ta beeloftellee dhuftee beelli najjeesuu odaa u'uu sagalee naa taha. Ta dheebottellee dheebuun najjeeste sagalee naa taha. Ta diqqishu warri balbala cufateetiin mana gatee deemellee u'uu balbala na cufanii na ajjeesuu odanii sagalee naa taha. Na baraaraa, na baraaraa. Beelli na ajjeese, na dhukkuba, dadhabe, u'uu u'uu u'uu, dadhabe, hojiin na ajjeese. Ayii obboleewwan tiyya, lakkaa yaadadhaa kaayyoo biyyaa isin baaste. Hundi keennaa ka har'a ija banannee biyya ormaa kana keessatti agartanii akka waan biyya keenya jirruutitti miidiyaa olii gadi funnu funnu jennu kuni, wallaahi hadhaa isin keessa jirtan kanaa ol hadhaa buqqee dabarsine. Hadhaa buqqee ani faanti yuutuubii kiyya seentanii ilaaluu dandeettan. Jalqabuma yuutuubii kiyya irratti wanni an tokkoffaa hojii jalqabe godaannisa godaansaa jedheetumaan tiyyuma tana tanamaa osoo hin taane tiyyuma sanuu himee himee, boohaa boohaa, hirqifataa himee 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 fixuu dadhabee dhaabe jechuudha. Maaltu akkana mudataa ture jechuudha isinii galee. Gin amma isin silkii qabdan, maatii keessan dubbisuu dandeettan, maatii keessan sagalee dhageettan, miidiyaa kanarratti nama laaltan, waa laaltan, waa dhageeffatuu dandeessan, waa argitan, muuxannoo wayii fudhattan. Nuti gizee san silkii hin qabnu. Bara 2008f 9f 7 kana silkii hin qabnu. Ji'atti nu hin bilbilamu. Damoosni keenya harkaan nutti hin kennamu. Damoosni keenya baankiin ergama, sunuu waan xiqqishuu wayiiti. Damoosni keenya 3000. Makaraa meeqa dabarsine yeroo san haa. Har'a gin amma yoo laallu, ijoolleen gizee ammaa biyyaa yaa'uuf ka jarjaru isin, boohee u'urru ka jedhu isin. Ne na qaqqabaa jettani, akka na qaqqabaa jettan, yoo namni isin qaqqabe dhaqee ka isin qaqqabe sun bar dhufeetiin maafiititti isin qaxaratee hojii damooza isin hin kennu bar. Idaa isin biyyaa baatanii san isinirraan kaffalu bar. Idaa imbaasii isinirraan kaffalu bar. Idaa jar arabaa san isinirraan kaffalu bar. Arabni illee kaffaltee isin fudhatte. Ka isin qaqqabe sun imbaas biiroo bichaa isin keessa, warri biiroo immoo ol dhiitee gadi isin dhiitee mana biraatitti isin gurgura, idaa duraa waan ofirraa qabduuf jechuudha. Gaafa achi gurguramte immoo ta haftee mana sana waan jiru hin beeytu. Maraattuun jiraachuu danda'a, si ajjeesuu danda'a. Manni arabaa waliigalatti hundi rakkoo mataa isaa qaba. Obsa keenya wal tara malee manni arabaa waliin taru tokkoma. Hundi isaa rakkoo mataa isaa qaba, hundi isaa the same as, garuu obsi keenya wal tara. Mana nagaa wahii geettee ka hojiin baay'atu geennan, obboleetiiti, ati obsi. Mana nagaa wahii geettee ka nyaanni hin jirre geennan, kasirra jiru situ obsuudha. Obsitee bishaan dhuydee ta argattu qabu qabu gootee, ta isaanirrallee haaftellee taatu nyaattee yoo bara dabarfatte, gaaf tokko guyyaan kun hin tara. Gaaf afaan barattee, jara amala barattee, isaan harka deeffattee, hojii keetiin, qilxifinnaa keetiin isaan control goote, achi booda mana san ila akkana ashkaraakkartee irraa dalagatta tuyyuu jechuudha. Gin immoo hagasitti haarawa dhuftee ati akkana godhatta, isaan si sodaatan, ati isaan sodaatta, afaan hin beeytu. Yoo xiqqoo jettu hin bootta, yoo ati bootte jarri si rukutuu hunda danda'an. Hin jaallattu arabni sarraatanyaa boottu. Wallaahi hin jaalatan. Maal taatee si rukutuu hunda danda'an, maal si bocce si dhiituu danda'an? Maaliif? Isaan illee birrii sitti baasan waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu mana haadha keetiin dhufne. Mana gibbii qe'ee abbaa keetiin jirtu. Biyya kan kee, biyya dhaloota kee hin jirtu. Afaan kan kee cuqqaali, ziippii godhi. Hojii si ajajame seeraan hojjedhu. Kaayyoo biyyaa baate sana ija dura akkana uf qabi jechuu dubbisaa, kaayyoo sana dubbisaa hojjedhu. Hin milkoofte. Malee dhufti tuunillee furri jettee hin dagattanii gaafa biyyaa yaatan san hundi keenya akkanuma boonne boohaa obsaa. Na qaqqabaa dhiisaa, mee imimmaan kana xiqqoo dhiisaa. Manni arabaa hundi rakkoodha bara, rakkoo teessa wallaalee miti. An gaafa bar beelahee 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 waan ta'u dhabee imimmaantu na qaba yoo himuuf deemu jechuudha. Gaggabee balaaxaa kanarra ciisee, balaaxaa kanarra ciisee walakkaa takkaaf jechuudha. Baqa afaan hin beeku, isaan ramadaana hin rafan, ramadaana keessa galgala baqa himuu hin danda'u waan ta'eef imimmaantu na fuudha jechuudha. Gin yeroo sun hin tare. Ani dura yoo biyyaa bahu akkam jiru jechuu qananii qabu. Wallaahi ila gogee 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 akka xaawulaa kana ila akkanatti haphadhee haphadhee jechuudha. Garuu guyyaa sun ni matare. Har'a yoo guyyaa san yaadadhu akka seenatti dubbifadhee yuutuubii kiyyarra ol kaayadhee. Imimmaan kee bu'aa ofuma kiyya dhageeffadha, yoo yaadadhu ofitti bu'a. Hiriyyaan tii ollaa qabu takka akka bashurree aannan bittee bittee duute naan jettee aannan naa fidaa turte jechuudha. Isiidhaaf salphaa ta'uu danda'a. Anaaf garuu yeroo sanitti anaaf isa maamti gin ammarra taa'ee yeroo sun anaaf yeroo ulfaataa waan ta'eef galata guddaa qabaaf jechuudha hiriyyaa tiyya sana. Ollaadha dhoysitee keeshaa hoolotaa qixxaatti mana keenyaa waliin qaban guurtu keessa aannan firee takka takkaan keettee dhuftee naa kennaa turte jechuudha. Lubbuu si keessaa ba'uu kaate naan jette, gaafa dhufu waan argiteef akkan jiru jechuudha beelarraa. Hojii isaanii girgiddaa mana keessaa gizaaza bulee, bishaan gizaazaa bulee kanaan akkana fooxa waliin geettee walaawwalta guutuu girgiddaa kunoo kilaasii haga 10 wayii kana jechuudha. Guyyuurraa yoo walaawwaliin namitti irra deemtee harkaan akka xurii irra kakaaste, akka mana girgiddaa duraan biyya keenya dhoqqee akkana harkaan tolchan san. Xayyib, ala ka mana keessaa simmintoo mana keessaa dhiisa, inni dubbatina akkana gad jettee qubaan xaraydi namittiin. Ala fooxa adiin akka kennanii fooxa adiin ala daaraa kana gibbii guddaa haawusha kana walaawwala. Hiriyyaan tiyya sun naa ragaadha. Ganama hunda guyyaa takka qadaan godhu. Osoo akkasii duydi na citu, beela wajjin osoo akkasii nyaata sana dhoggatanii ila waa meeqa tahu barri sun tare kaa. Taree amma seenaa ta'e, lubbuun tiyyallee taarrafte obsa waan qabuuf jechuudha. Obsa waan godhadheef jechuudha. Isinii galaa miti obsa. Isintu obsa dhabe, ijoollee zabana kana biyyaa yaa'aa jirtan. Obsaa isiniin jedhe, obsa. Wallaahi obsa dhabdanii jirtan. Obsa dhabuutu akkana isin boochisa. Biyyi Arabaa rakkoo ta'uu tana hubachaa hin jirtanii, biyyi Arabaa rakkoodha. Mana kanaa baatee mana biraa ol seente tana daranuu rakkoodha. Wanni sii siqaa takka hin jirtu. Kanaafuu mana naa haa jijjiiran jettee wanni ati boottu hin jiru. Imbaasiin deebi'ettee wanni ati imbaasiin faanti si raggaxanii, si raggaxanii, si aggalaammaxanii, si arrabsanii, mucuq si godhanii, saree si hanqisanii, mana sanii gadiifi si gurguratan. Arrafadha. Taa'a dalagadha. Takka yoo mana madaami Rabbi hojii isiniif kenne, mana sanitti yoo sillee rukutan akkanuma godhutumaan "Yaa Rabbi argime" jedhi, "Yaa Rabbi naa laaffisi" jedhi, hojii ta'etti itti fufi. Boodarra Rabbiin karaa wa'ii karaatti sii bana, waa wa'ii furmaata sii godha waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu ufumaa keessanii obsa dhabdanii jara Arabaa gaarii soqina. Gaariin Arabaa hin jirtu. Balala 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 akka baaqela shiimoo keessa argamte malee hin jirtu. Kanaafuu obsaa, obsaan aannan goromsaati jedhanii. Takka biyyaa yaatanii, takka gabrummaa sanatti deebitanii, biyyattis deebitan, masoo qabdanii, waa hedduu jira. Birrii balleessitanii baatanii, mana barumsaa addaan kuttanii baatanii, waa meeqa balleessitanii, namni meeqaa odoo si ciniinnatu baate masoo qabdaa. Biyyallee dhalaan takka manaa baatee biyya alaa deemte, wallaahi masoo qabdu. Akkana eega ollaan hundi yoo isin galte tanan wajjataa, yoo ati manaa baa, yoo ati biyyaa baatu, yoo ati galtu nu duraa beekne, gaafa isin deemtu sanuu beekne, darbamte bargalte. Kanarra mee obsaatumaan dalagadha. Biyyi keenna wallaahi bakka namni hunduu garam deemna jedhaa jira. Ati immoo deemtee mana madaamii keessa geettee carraa kana ofitti hin cufin. Obsa dhaburraa jechuudha, obsa dhaburraa carraa kana ofitti hin cufin. Takkaa ima obsi. Ruuhiin gaafa Rabbi baatu malee hin baatu, gaafa Rabbi baasu malee hin baatu. Beela hedduu an jedhin, hin duutu. Beelofte bishaan dhugi, waa wahii hatillee taana waaqa qammafadhu, hin duutu. Gaafa Rabbi ajjeese malee ruuhiin hin baatu. Yoo si Rabbi irraa sii dhufte immoo manuma qananiin keessa jiru keessattuu diriirfattee du'uu hin dandeetta. Chaw, gaafa biyyaa baatan irraa wanni isin qabdan Rabbii tokkocha. Rabbii keessan qabadhaa, obsa godhadhaa. Tanuma isinii dhaamuu barbaada bakka.